Gaafa Adan gahu Elemoo Qilxuutiin gaafa walitti bahu Elemo gammadee gammachuun garmaamee Haaji Huseen Suraa Sooriyaarraa yaamee walitti dhufanii walitti boohanii walitti marmanii imimmaan toohanii. Otoo wal yaadanii araada baafatan oduu gurra ambaa odoo wal gaafatan akka badee dhufe madaan itti cimnaan Elemoo Qilxuutti dhahamuusaa himnaan hunduu ni rifate wayta garaan jaraa garaa itti mate. Bikka kee dhahamee an haa seenu dachee amma si yaaladha hospitaala galchee jedhee Elemoo Qilxuu geessus hospitaala dhibeen isaa cimaa humna keenyaan ala Kaayiroon alatti yaalli isaan argamu rifarii goonaafi deemee haa yaalamu jennaan hospitaalli Elemoo Qilxuu hirqiffatee boo'e gaafa qaama gootaa albeen keessa loo'e. Goonni gaaf dhalatee du'a, dhaloonni akka hin duunee fi dursee qilee bu'a. Kanaaf boohe malee si qofaaf hin taane, kanaaf nahe malee si qofaaf hin naane, abbaa anaajinaa yaa goota yaa aanaa, qabsoo Oromootu miidhamee si faana. Jedhee wanti Elemoo Qilxuu boohee dadhabaniif, Haaji Huseen Suraa wanti gaggabaniif, abbaan anaajinaa Dildila jaraati biyya walitti dhamaandisa karaati dugdi isaa dooniidha ka waa hunda baatu garaan isaa boolla ka icciitii nyaatu miila isaattu galoo adanii dhiheessa isa jidduu deemee waa hunda mijeessa isarraan wal arga gamanaa fi gamni kanaaf garaan badee of wallaale namni garuu otoo isaan mararuu warri jiruu sabaa ta ufii caalchisu warri ufii du'ee saba jiraachisu Abbaan Anaajinaa akka biyya dhaqu dirqamarra kaahan gaafa murtii qabsoo qabsootti lakkaahan. Ammas marraa takka Oromiyaa buuta qabsoo Oromootiif yoo duutellee duuta dirqama kee baatee akkumas ceetetti anatu si yaalchisa biyya ati feetetti ammaa fi marfee shantamaa siif kenname ufii of waraanaa akka biyya galtu sitti kennineerra ergama olaanaa jedhee doonii deemuun kophatti kireessee waan imalaaf malu guduunfee mijeessee gaaf Elemoo Qilxuu murteessee ajaje ajaja gootichaa ulfeessee kabaje gaafa ergaan gootaa gootaan bakka gahu gaafa hajaan gootaa goota keessaan bahu. Dhibee tiyya tana ta sabaattu caala rakkoo tiyya irra ta sabaa ilaala jedhee nama tokko waliin ka'anii wal faanaa ofii ofirratti marfee of waraanaa Adan irraa kaatee gaafa Walloon dhaqxe ulfinaan simate Sheek Sa'idii Baxxee. Haajii Huseen Suraatu isinin na erge nama nuuf qopheessa namoota sana immoo leenjiif Adan geessa jedhee itti himnaan abbaan Anaajina tole garuu dubbii tana ifa hin baasina akka dhugaan kun itti hin beekamnetti akka dhugaa baree diinni hin dheekkamnetti waan isaan deemaniif faana awwaaleeti isaan kun keessumma darasaa Baaleeti. Akka waan qara'uuf isaan bira dhaxxee fakkeessee dubbatee Sheek Sa'idii Baxxee maarree yaa jarana yaa darasaa Baalee roobni otoo hin roobiin waggaa sadi caale warri Baalee kuni afaanii waa qaba mee waaqa nuuf kadhaa mee nuuf jedhaa jabaa jennaani sheettichi qoosee achi taree abbaan anaajinaas qoosaa ta'uu baree Ambana tuni laaftuu dhiisa edanuma roobee roobni dachii jiisa warra dhugaa keessaan dhugaatu dubbata jedhee kolfisiisee sheettichaaf ummata erga nyaatee dhugee bakka hirribaa dhaqe taffiin itti yaanaan hirribaa dammaqee alatti afatee odoo ala rafuu rabbiin gaafa cinqii namatti daddafu kadhaa qoosaa sanii dhagahee dhugeessee roobni duran jirre roobee burunqeesse. Roobee dhangala'ee lafarra lolaanaan sa'aa nama jiisee lafti dheebuu baanaan ummanni maalalee sheettichi ajabe tuuta akkamiitiin rabbiin nu dhaqqabe. Imaltoota qaati isin musaafira haqaaf rabbiin haqaas isin faana jira wanti isin deemtanii fi takkan argin gufuu falli biyya tanaas isiniin haa dhufu. Jedhee eebbisee eebbaan jajjabeessaa nama isin jettan isiniif qopheessaa deemaa jennaan deemanii gara kutaa biraa warri dhugaan deemu galaa dhugaa hiraa. Kutaa Oromiyaa hunda keessa deemtee gola Oromiyaa hunda keessa seentee ummata ijaaranis qabsoof kakaasanii waan rakkisaa tureef haalli yeroo sanii tokko jaalataa tokko jalaa didaa nama tokko lama asii achii fidaa milkaa'uu dhabanis akka yaadanitti namoota muraasa geessan Adanitti. Dirqama ofii geessee goota daniin bahee, goota ergaa gootaa guutee bakkaan gahee, yaalchifachuu qabna amma haa yaalamu jedhanii erganii, abbaan anaajinaa gaafa Masriin gahe marraa afurii ol oppirishiin tahe. Biyya Masrii dhaqee yaala irra turraan, dhukkuba yaalamee dhukkubni itti furraan, baatii 9 booda biyyatti deebi'ee akka laatu qooda. Elemoo Qilxuu dhaamsa itti dhaamnaan, qabsoo qananiiftaa koottu jedhee yaamnaan, ajaja Elemoo gaafasis kabajee Elemotti dhaqe, goonni Oromoof jedhee duungoo ta'ee baqe. Namuu biyya gallee lolanna waan jedhuuf, humna biyya keessaa namuutuu waan fedhuuf, gara biyyaa galuu namuu walii galee, gariin karaa Jibuutii xiyyaaraan imalee, gariin ammoo meeshaa waraanaa fe'anii galaana diimaa dooniidhaan ce'anii, tuutni Elemoo Qilxuutii Haaji Huseen Suraa abbaa anaajinaa fi jaallan isaan biraa of keessatti ammate Finfinnetti galee Finfinnee qubatee, erga Finfinnetti wal gahanii booda gargar faca'anii fudhatanii qooda. Loluudhaan duratti qorannoo gaggeessuuf, hawaasa ijaaranii humna ofii jabeessuuf, gariin karaa Baalee, gariin karaa Harargee bakka dhaquu qabu murteessee wal ergee, otoo of ijaaruu warri roorroon feene meeshaa waraanaa sun dhufee Wallo seenee, haa fiduuf erganii Yuusufii Bakarii. Wayita meeshaan dhufee ol seenu Shaggarii mana Jaal Magarsaa Barii keessatti tuulame, gaafa maruu dhufee Finfinneen guutame, gaafa marii sabaatiin Finfinneen kuulame. Goonni gufuu qabsoo qabsoodhaan dabaruu, goonni raawwii gootaa arguudhaaf jarjaruu, imalli gabrummaa akka goolabamu Elemoo Qilxuutiin tuutni hoogganamu Harargetti imalee Harargeef qajeelee, otoo diina cabsuu caccabsee haleelee, goonni aduu abdii fidaaf herreegame Elemoo Qilxuudhaa nurraa wareegame. An diinaan hin bulu, diina jala ciisee saba kiyyaaf du'a bu'aa kiyya dhiisee, dida jedhee didee jiruu dhuunfaa gaarii, hidda diinaa raasaa otoo bahu aarii, leenci fagoon eegan kichuutti citeera, biyya nuu ijaaruu fi biyyeetti lixeera. Elemoo Qilxuudhaa nuuf lafee dugdaati, manni isaa mana Oromoo hundaati, namni asii dhaqu mana isaa dhaqa, namni achii galus gara isaa maqa, kan dhahamee dhufe isatu yaalchisa, kan beelahee kufe isatu nyaachisa, rakkataaf naheera hin boonu namatti, riqicha ta'eera gamanaaf gamatti. Qabsaatu qawwee isarraan feera, qabsoo Oromootu isarraan ceera, kanaaf qoonni Elemoo ulfaattuu jabduudha, imbaasii Oromoon hangafa qabduudha, aarsaa Elemoo Qilxuu madaalli hin kaasu, jannata olaanaan Rabbiin haa badhaasu. Inni biraa deemee muramus kichuudha, abbaan anaajinaa Elemoon michuudha, kanaaf seenaa gootaa dhaga'uu hawwina, aarsaa goota kaanii kaan keessaan argina. Gahee goota kanaa quba qaba jaarraan, walitti himatu beelahanii daarraan, warri hadhaa qabsoo laga tokko une isaaniif ragaadha Waaqoof Huseen Bune. Afaan tokko beeku, sammuu tokkoon yaadu, miila tokkoon deemu, waan tokko barbaadu, kanaaf qabsoon isaanii mi'aawa akka dammaa, kanaaf kaayyoon isaanii jiraate hanga ammaa, kanaaf goonni du'e jiraa jiru caala, kanaaf seenaan isaanii mul'ata halaala. Otoo guyyaa takka boqatanii hin beekne, otoo guyyaa takka wal biraa hin deemne, otoo wal jaalatan akka ilmoo simbiraa, du'atu hambise daraboo wal biraa, ofii boqatanii ofii ciisaniiru, abbaa anaajinaa nutti dhiisaniiru. Du'a isaanii du'us mararee hadoodee, isaa fi isaanii du'a qofa qoode, bakka isaan bu'an san inni hin buune, abbaan anaajinaa lubbuun jiran duune. Silaa warra hin jirre isatti sabbarra, silaa warra hin jirre isarraan agarra, miidiyaan hin garre nama nuuf dhiyeessu, barreessaan hin barre namarraa barreessu, goota Oromoof baase aarsaa hamma gaaraa, kabaja isaan malu hin arganneef aara, hambaa goottan kalee ta'uutu beeknu, yoo nuti hin faarsine kan nuu faarsu eenyu? Waan isaan nuuf godhannu takkaa hin goone, rakkoo isaan moo'annu takkaa hin moone, ka durii waliisaa ammachuun beekama, kaarraa walirraa baqachuuf jeeqama, wal dhiiba, wal jibba, walitti dheekkama, wal kuffisuu yaada walirraa eegama. Ka durii wal faarsa dura walii du'uufi, kaarraa wal aarsa dura walii bu'uufi. Otoo beekaa irraa beekumsa hin barre, otoo sammuu beekaa beekumsaan hin tarre, homaa utuu hin beekne beekaa irra ceena, otoo tusee hin taane tulluu ta'uu feena. Suuraa malee surriin goototan fakkaannu, silaa wal hin dhiibnu walirraan fagaannu, silaa wal hin dhibnu walitti hin jabaannu. Jalotuun xumurre hin baanu fiixetti, silaa hin imallu dukkana xiixetti, namarraatu nama kalee hanqateera, namarraatu nama ta'uuf rakkateera. Yeroo namni of baree of ta'een jabaanne, otoo haala gaarii akka irraan qabaanne, bara dukkanaatti ifaanuuf taatanii dukkana san keessaa ummataan baatanii isintu taasise taatee har'aa kana, isin nuuf ulfina, isin nuuf kafana jennee oollaaf silaa oolmaa nuuf oolanii, nulleen boonnan silaa akka nuun boonanii. Bakka bu'uun mallee nuuf jecha buutanii, akka nu jiraannu nuuf jecha duutanii, dhugaan cabsitanii olaantummaa iyyaa, isintu dhiigaan nuuf ijaare biyya. Silaa Oromummaa fi Oromoon fedhanii, silaa Oromoodhaan Oromoon jedhanii, maqaaf haqa Oromoo isintu tikseera, isintu nuuf dhiigee dhiiga nuuf jigseera jechuun maaf nu dhibe? Afaan maaf hin qabne arrabni maaf dide? Waan isaan fidinii haaraa eenyuuf fide? Lakki wanti haaraan har'a nuun hin baane, waan isaan ta'anii nu takkaa hin taane, gaara isaan bahan nu takkaa hin baane, daandii isaan baasanii irratti gufanna, walitti ololla walitti mufanna. Silaa ilmi gootaa jiruu gootaa dhaala, goota jiru keessaanii goota hin jirre laala. Eega goota jenne nama Oromoof yaadu, goota kanaa olii isa kan barbaadu moo eega du'an booda mul'atti gootummaan, ummanni maal godheef maal ta'eef mootummaan? Galatoomi jechuun isaaf hunda caala, jiruu goota kanaa otoo jiru laala, jiruu isaa jiraadhaati seenaa isaa dhaala. Laayibirarii miilaan nu keessa imalu, gaafa du'e faarsuun homaa nuun dabalu, akka gootaan boonuu baratu dhaloonni, kabaja isaan malu haa argatu goonni. Diyaamandii Baalee, Meerkurii Oromoo, abbaa anaajinaa jabeeffadhu qomoo. Barreessee kan dhiyeesse barreessaa Amaan Nyafarooti. Horaa bulaa, horaa bulaa, galatooma, galatooma.